kabajamtoota hordoftoota OroTube. OroTube kanarratti sagantaa jaalalaatiin guyyaa har'aa isiniif qindeessinee isin biraan ga'uudhaaf kan nuti qindeeffannee jirru waa'ee namoonni yeroo walqunnamtii saalaa gaggeessan haala kamiitiin walqunnamtii saalaa gaggeessuu kan jedhu irratti manni hedduun kan inni diigamee jiru waliigaltee dhabinsa walqunnamtii saalaa irratti abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti uumamurraatiin kan ka'e waan ta'eef kanaafuu koorniyaan lamaan gidduutti maal gochuutu isaan irra jiraataa yoo akkam godhan ammoo rakkoo kana keessaatii bahuu danda'u maaliif dhiirrii fi durbii yeroo walqunnamtii saalaa hojjetan maaliif walqixa hin gammadanii inni dhiiraa maal gochuu qaba isheen dubartiinoo maal gochuu qabdii kan jedhu kitaaba amala namaa fi icciitii jaalalaa kan jedhu irraati kitaaba kanarratti fuula 276 irratti kan barreeffamee jiru kan nuti isin biraatiin geenyu kitaaba Maxwell barreessedha Qananii Addisuutiin kan inni hiikame kitaabni kuni kitaaba kanarra kan jiru gaa walitti qabnee isin biraatiin gahuu yaalla isin ammoo subscribe gochuu laayikii fi share gootanii hiriyoota keessan biraan geessanii namoota rakkoo kanaatiin miidhamaa jira biraan gahuu hin dagatinaa isiniin jenna ammatti miira qunnamtii saalaa miirri dhiiraa dafee ho'ee gammachuu isa dhumaa irra ga'a dafee gaddeebi'asi miirri dubartootaa garuu ho'ee gammachuu olaanaa irra ga'uufis gaddeebi'ee qabbanaa'uufis yeroo itti fudhata miira dubartootaa fi isa qabbanaa'aa fi jechoota gaggaariidhaan yeroo dheeraa dabarsuu barbaaduu fi miira dhiiraa isa foolii dibataa fi miidhaginaan illee dammaquu danda'u hubatanii wal hubachiisuun baay'ee barbaachisaadha abbaan manaa fi haati manaa akkuma sireetti ol ba'aniin inni dhiiraa miira isaa isa balaqqeessa dafee ho'u sana gammachiisuuf qunnamtii saalaa raawwachuuf ariifachuun sirrii miti kun of jaallachuu agarsiisa qooda kana of qabuudhaan miira haadha manaa isaatii dadammaqsee hamma isa sadarkaa barbaachisaa irra ga'utti eeguu qaba gaa'illi fiixaan ba'iraa kan jedhamu yeroo qunnamtiin saalaa godhamutti inni dhiiraa gammachuu isaa isa olaanaa irra ga'ee sanyii kormaa qaama saalaa haadha manaa isaa keessatti dhangalaasu isheen dubartii ammoo sanyii kormaa sana qaama isheetti fudhachuudha gochaa kanaaf lamaanuu qophaa'oo yommuu ta'an yommuu raawwatanis gammachuun isaanii kan fiixaan ba'e ta'a ho'inni miira qunnamtii keessa lamaanuutii ka'u yeroo adda addaatti kan gubu yoo ta'e garuu jaalala isaanii hamma malee waan miidhuuf miira isaanii irratti wal madaalchisanii wal fudhachiisuuf eeggannoo cimaa gochuutu isaanirraa barbaadama miira isaanii wal fudhachiisuuf tapha jaalalaa dheeressuun barbaachisaadha ol ka'iinsa miira isaanii wal madaalchisuuf bakka wal jijjiiranii tapha jaalalaa taphachuuf nyaataa fi dhugaatii tapha jaalalaatiif gargaaru jedhaman fayyadamuunis gatiin qabu furmaanni isaa abbaan manaa fi haati manaa walitti mari'achuu wal gorsuu fi wal qopheessuu qofa ol ka'iinsi miiraa inni dhumaa yeroo tokkichatti yeroo mul'atu kan isa dhiiraa sekondii 2 yoo boodatti hafe filatamaadha gammachuu guutuu tapha jaalalaa irraa argamu wal qixa argachuuf miirri isaanii hamma sadarkaa dhumaatti ho'ee waliin akka ol ka'u gochuuf qabxiileen barbaachisoo ta'an jiru dhiironni salphaatti miira qunnamtii saalaa ho'aadhaan waan gubataniif namummaan isaanii keessattuu qaamni saalaa daddafee dhiigaan guutama ni ijaajjasi haala kanaan miirri isaanii yeroo tapha jaalalaatti daddafee sadarkaa ol aanaa irra ga'a akkuma ariitiidhaan sadarkaa dhumaatti ol ba'e kana ariitiidhaan ammoo gaddeebi'uu eegala miirri dhiiraa saffisa guddaadhaan waan gad bu'uuf yeroo xumura tapha jaalalaa sanatti ho'aa fi wantoota biroo uumamanii turan ni jibba haati manaasaa immoo miira isaa sana iddootti eeguuf qaqqabaa fi gochawwan kana fakkaatu waan raawwattuuf ija ishee duraa dhokachuu barbaada dugda itti gatuus barbaada karaa biraa immoo isheen durbaa sadarkaa ol ka'iinsa miira olaanaa yookaan climax irra ga'uuf bu'aa bayii baay'ee tapha jaalalaa dheeraa fi sochiiwwan hedduu ishee barbaachisa adeemsa saffisni isaa wal caaluun gara galma tokkichaatti yommuu adeeman galma sana wal faana ga'uuf taphni siree tokkicha irratti taphatamu kun rakkisaa fi guutummaatti kan ifa hin taanedha kanas ni ilaalla miira isaanii wal qixa ol kaasuu fi yeroo tokkicha gammachiisuuf tarkaanfiiwwan yeroo tapha jaalalaatti fudhatamuu qaban qabxii tokko yeroo qunnamtii saalaa gochuu eegalan inni dhiiraa qaama isaa seensisee yeroo xiqqaafaa turu malee sochii hin godhin isheen dubartii garuu sochii haa taasiftu kunis ol ka'iinsa miira isheetii gara sadarkaa itti aanuutti ol butuuf ishee gargaara yeroo kana inni dhiiraa sadarkaa dhuma irra jirurra tura
Inni dhiiraa miira isaa to'achuu akka danda'uu fi ol ka'iinsa isaa boodatti harkisuuf akka isa gargaaruuf yaada isaatiin gara addunyaa kanaatti deebi'ee waan biraa yaaduu danda'a. Keessumattuu waan isa gammachiisu utuu hin taane mudannoo dabarse yaadannoowwan gaddisiisoo sammuu isaa keessaa yoo dadammaqse miira isaa to'achuuf isa gargaaruu danda'a. Dubartoonni garuu yeroo kanatti waa'ee gammachuu walqunnamtii saalaa, waa'ee tapha jaalalaa fi tapha gammachiisaa taphicha irraa argataa jiranii yaaduu qabu. Inni dhiiraa tooftaawwan kanaan miira isaa to'annoo jala oolfachuusaa yommuu itti dhaga'amu sosocho'uu jalqabuudhaan gara gammachuu olaanaa fi saffisa walqixaan haadha manaa isaa waliin adeemuu ni danda'a. Abbaan manaa miira isaa to'atee haati manaa isaa akka sochii gootuuf erga yeroo kenneefii booda ofii isaatii sochii qaamaa godhee haadha manaa isaa waliin walfaana gammachuu isa dhumaa irra ga'uuf yeroo dheeraa itti fudhachuu danda'a. Haati manaaf abbaan manaa adeemsa gara wal amantaa fi sirriitti wal beekuutti godhan yeroo tapha jaalalaatti iftoominaan sodaa malee walitti dudubbachuu qabu. Hamaas ta'u gaarii wanti isaan mari'atanii hojjetan lamaanuu isaaniitiif bu'aas ta'e miidhaa walqixa qaba. Taphni jaalalaa gaaffii gaa'elaa qofa deebisuuf kan taphatamu otoo hin ta'in karaa ittiin abbaan manaa fi haati manaa tokkummaa, jaalala, wal barbaaduu, wal dheebochuu gidduu isaanii jiruuf deebii itti kennanii fi itti cimsatanidha. Jireenya dhuunfaa isaaniitiifis affeerraa gammachiisaadha. Affeerraan immoo wanta isaan cal jedhanii affeeraman otoo hin ta'in kolfaan, taphaan, gochawwan bashannansiisoo adda addaatiin kan tumsamedha. Yeroo tapha jaalalaatiin keessattuu yeroo wal qunnamtii saalaatti kolfi, taphi, ol ka'iinsa miiraa waliin dudubbachuu fi waliin ibsuun barbaachisaadha. Taphni jaalalaa qaana'uu, wal sodaachuu, wal saalfachuus cimsee morma. Wal qunnamtii saalaatiif haala akka isaaniif mijeessuuf abbaan manaa fi haati manaa yeroo tapha jaalalaatti qaama saalaa walii dadammaqsuun isaanirraa eegama. Karaa kanaan miirri jaalala isaanii baay'ee ol ka'ee kan gube yoo ta'u caalchisee jaalala calaqqisiisee mul'isa. Gochaan kun yaadannoo itti ta'a. Isaan lamaan malee dhiirri biraa yookaan durbi biraa waan hin jirretti fakkaata. Kan caalus walitti isaan maxxansa. Qunnamtii saalaatiif gara nama biraa yaaduunis tasuma isaanirraa hin mul'atu. Abbaan manaa fi haati manaa gaaffii gammachuu wal qunnamtii saalaa erga waliif deebisanii booda dhiira tokko tokkoof gammachuun inni argate galma isa xumuraa itti fakkaachuu danda'a. Sababiin isaas biyya lafaa irratti wal horaa, baay'adhaa, lafas guutaa inni jedhame abboommii uumaan dhala namaatiif kenne waan ta'eef inni dhiiraa kun immoo yeroo qunnamtii saalaa raawwatanitti sanyii hormaataa of keessaa baasee facaasuu waan danda'eef gammachuu hammas hin jedhamnetu itti dhaga'ama. Isheen durbaa garuu waan hedduutu ishee hafa. Gammachuun qunnamtii saalaa irraa argatte iyyuu fedhiiwwan hedduu sammuu ishee keessatti uumuu danda'a. Ulfaa'uu, mucaa da'uu, haadha ta'uu, nama haaraa gara addunyaa kanaatti fiduu fi guddisuutu ishee eeggata. Taphni jaalalaa abbaa caalaatti haadhaaf waan hedduu qaba. Haa ta'uyyuu malee abbaan manaa ogeessi itti gaafatama haadha manaa isaatiif kenname keessaa wal qixa waan inni hirmaatu kan gargaaruu fi waliin ta'uu danda'u hedduutu jira. Ni hirmaatas, waliinis ni ta'a. Hordoftoota OoroTube sagantaa keenya har'aatiin kan nuti isin biraatiin ga'uudhaaf dhimma wal qunnamtii saalaadhaan wal qabatee dogoggoroota jiran haala kamiitiin hambisanii jireenya gammachuu ta'e abbaan manaa fi haati manaa jiraachuun akka irra jiraatu irratti kitaaba amala namaa fi icciitii jaalalaa kan jedhu kanarratti kan barreeffameeru kan nuti isin biraatiin geenye. Egaan kitaaba kanarratti jechoonni safuu ta'an wantoonni miidiyaa irratti hin dubbatamne jiraachuu malu. Isaan kanaaf nu of kolchaa isiniin jenna. Garuu wantoota hedduu kan nuti ittiin of biinuu dubbachuu saalfachuurraan kan ka'e wanta goonu tokko wanta gochaatiin agarsiisnu tokko arrabaan dubbachuu dadhabuu keenyaan arrabaan baasnee walitti himuu dadhabuu keenyaan miidhaan nurra ga'a. Sun akka hin taaneef har'a safuu kanaaf nu of kolchaa isiniin jenneeti kan nuti waan kana baasnee isinitti himuudhaaf muddamne. Maarree xumura kanarratti like, share, commentii fi subscribe hin dagatinaa. Kun OoroTube.